Ni beektaami? Ummata badaa. Ijaanuu kan laali jedhe ija keessa laalin. Ayyee. Akka ijaan dhageesse. Dhageenye maal jaa? Nutillee ammuma ni faal godhachuu qabna. Jedhanii faal godhanna jedhanii deddeemichi nuuf gahaa kalaas. Rabbi nurraa. Akkam taatee mi? Taatee. Hayyee. Aboo harkadhee gaafa. Bo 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 bo. Ooy, sabboontuu tiyya. Akkami jirta? Nagaya, maali gaa baddee boo? Maali ofuma barsiisteetuma akkana dhabamta? Eessatti akka baddee hoo? Dalaguma akka si dhabamsiise? Way, maali dalagaan akka namaa jiru? Boo. Maaluma kaafetan? Oo nama jala jennaan irraa qalbii gaa. Maali maali? Moo jala jennaan jedhan irraa hinaafte? Maal jala jennee ofeete? Nurraa dhiisii waan akkanaa. Dhiisi gaa nurraa yaate. Dadhabnee jira dhaluma biyya tanaatu janaa janaanu tana dadhabne. Hojummaan ta'e. Namni janaa janaa tana dhiisee jira namni ni fuudha namni jaartii Oo fuudhee jala takka ittiin bira qaba. khayriin jala janaa tana keessa jirti siif hin galini malee. Nama dubbisaadha maal taate isaati? Maal namni dubbiftoo? Xiqqoo ture si deebisa. Atis takkuma dubbiftee. Seeti maal? Atis takkuma dubbifte inninis takkuma kunis takkuma. Isin nama Anis dhiisaa takkuma. kaa oo nama irra kaa na Yaa dhiisaa nagaa barbaadan. fi na dhiisaa kaa maa isin dubbisaadhaan. Nagaan ofirra teettanii ofirra saniin teettanii obboleessa kiyya. Wayiin isinitti hima. Eh? Na dhageessanii? Dawwalee gisee kanatti nimtu usuu. Maal rakkoo qaba kana bilbila cufteetu achi keessaa barbaada. Maal Maal? nama iddoo Silaa wanni taasisuu deemtu waan biraati miti. Eeyya. Niin dhufaa achuudhaan si maarree jaa sanumaami. Mi'a sanuu haasaan jirtu maal goota nagaa Hin fedhu dadhabe deemee deemeetiin dadhabe waan akkana. Hiyyaa na dhagee. Baaddachuun suwaaba. Siin galle. Suwaabni akkanaa miti bara. Laal dubbadhu saqonni sirra jira maal ta'e kunoo. Dhiisi kaa namarraa abaarsan fuudhini. Edee isa bule. Maali gaa maali maali bakka malee irraa na kaaftaniiru. Eessa bulte? Awwoo takka akkatti hin dhungatu jira si Amma mana maal na kaaftoo hirriba irraa yaaqii. Amma mana kana hundaa walitti kireeffatee mi? Duboo Mana kana keessa ka bula na qofa. bakka feene bullaa obboleessa keenya bakka feene bullaa. Bakki bultan sun eessa? Bakka dhalaa bultan dhalaa dullatti as keessa tananii beektanii. Deemi barbaada dhuga. Maal nu si dhorge? Wanni akkanaa tun sirrii miti. Ani sirriitti hima. Mana kana ganama tolcheetiin sirreessee ka'ee biraa gabbee maaliif kana godha? Hiyyaa tamana tolchitu fiddi kaa duuba. Maa akkana laaqa tamana tolchitu nuu fida. Ta mana tolchitu akkamitti finna? Tamana tolchitu kam finna? Eegaa ati asiin kaatee deemtee jechuun waa jana jaltee deebite. Inni asiin Uummata ajaa'iba qabu. Akkamitti ana ajaa'iba tana dhugatu jiru na kaasta. Maaluma nu kaafta zaa tanaan Aboo otis dhungoo manaa maa dhiisi tazaayiruu guutte. Maqaddaa dhungattatee. Fida kaa tazaayiraa mee. Tazaayiraatu guutte. Zaayira dhabneetu manaa amma seenne saahibii. Amma isin hundinuu dhagaa. Hayyee Hayyee. Laala karaa sirriirraan isin kaaf. Nu kaayimee yoo karma isaa. Biyya tana eega seennee as jirtu haraan dalagu jira. Hayyee. Maaliif? Wanni haraan dalaguu jalqabnee maaliif? Namni tokko yoo fuudhe haraam irraa walabata. Achi gubbaan addunyaa tana gubbatti wanni ati dalagattee fi wannummaan hundinuu barakaa siin qabdu. Namni haraam dalagachuun. Maaluma haasawaan jee gurbaan. Aboo. Maalumni ati haasawa ooltu? Ani haasawaa jalatti deemuun fedhu. Tokko. Dhageessanii? Haraam dadhabnee ni fuunaa ni fuuna. Aboo sii mi haraamiin dachii gudu nuti deddeemachuma tana nu wayyaadhaa sii hangafni keenya. An dadhabee gaa. Hangafni keenya sii. An dadhabeetiin jira harma. An xiqqoon hin deddeemadhan mallee. An garuu waan tokkoon isin hima. Deddeemachuma tanaan Waan naa tokkoon wayya. isin hima. Ani Deddeemaan sin baaftu. Wanti inni isin himu maali? Maali? Biyyattuu eegaan fuudha ga'ee. Achi qabu kaate miilla isaa. Oon duraa gatti taa'ame. Eegaan fuudha ga'een biyya irraa ba'e. Jechi kiyya isin hin taane. Nu ta'a inni gaa. Mee silaa wanni Ni fuunaa ni fuuna. Ani fi deddeemachuma tanaan naa wayyaadha. Ka fuutaniis fuudha. Isinirra laaleetiin yoo ani fuudhu isin hin deddeemadha. Wanti inni nan dalagu tun takka barakaa hin qabdu. Aboo isin fuudha irratti isin irratti ilaaladhaan jiru faayidaa isaa isin irra laaleetiin fuudha hanga sun hin deddeemadha isin fuudha. Ati faan bari numaatu kuttee umriinis. Ati tanuma jala deemte dhugaa hundaa. Isinirra tanumaa irra naa wayyaa. Awwa nu wacinaati mana dhagaa. Amma Ni fuuna ni fuuna kalaas takka walitti illee maal ta'a ni fuuna. Kalaas hin fuunaa waan Lakki takka walitti hin feenu obbo Yoo kan hin fuunaa. Dhayi waataa dhayi. Wayii si dhaammadda saahibii. Dhaamadhu waan feete. Yoo lama harkatte takka naafiti. Ati bakka hundi deddeemtaa mee? Akkas hin jenne gaa. Niin fuudha hin jenne. Niin fuudhaa yoo harka haala san naafiti. Ta inni nuu fiduun fedhun. Tuttuqee fidannu. Awwa obboleessa kiyya ati na fedhu. An faayiduma fuudhaa ta'e isin fuudhu isinirra laalladheetiin deebi'ee fuudhanis. Galas. Anu boo kun tuttuqee nuu fida. Anu dhalaa isaan fedhuuti. Gattaa hime gattaa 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 gattaa. Eessatti hin gattaa? Awan dalaatee diya kashira beekanii dura jirti har'a. Eela asaana wal keessa ciiftee har'a uummati maa jettee waliin beeka. Akkaan ni rafti barqa wanni isa harkaan qaaxara bultii. Dhala jinaa jinaa bultii waliin beeka. Ittuma bara dhalaan bira jirtu silaa ittuma. Aboo inni akkasitti inshallah ni fuunaa ni fuunaa. Ni fuunattanii Fuudhuun dirqama. Eh, Hai. ni fuunattanii isin cuftanii jalaa gargaltan. Eh. Boo. Seena. As kottu. Awwa suuna jala qasee sina kaasu deemta obboleessa kiyya. Walumaa jiran immoo dalaatee kun baasatti yoo qabu. Dhaalammaan tana hedduu yaadaan cinqamaa jirra. Isin hundi. Ilaa ammaan tana hundi keenya maaliif nutiin kun amata shan guutuu mana kana hojjetan jira. Hojjetan. Amata shanan kana keessa guyyaa lama sadii afur yoo akkana mana kana bulle nuti hedduu bulle. Kiraa mana kanaa naguma kafalu jira. Maaliif? Ani isaan deema har'a ganda biraatiin bula. Ganda kee busanii. Ee. Hayyee. Tikkaan kunis asii ni deema ganda biraa bula. Jaartiin qabdan mana keessa yoo. Kunis ni deema ganda biraa bula. Dhiigaa ijoollee. Akkasitti maaliif inuu ammaan tana arraan tana faan mataan na dhukkubu jira. Achiin mataan na dhukkubeetu dhufe bakkaan dhadhabu san qabu. Humaa dhabdee. Tanneenis akkuma kiyyatti mataan dhukkubu jira. Yoo waan kan hundarraa'u dhalaa kabajaa qabdu agarree fuune. Waan kana hundarraa'u walaba ta'an. Irra wayyaa. Egaa amma tokkoffaa bara akka nama maraatu ta'u jedhamu miti akka nama gartee maal nama akka tan kan tokko. Ee bara waa tartiiba qabdee amma kan silaa eegi. Akkas ta'u jira. Kanaafuu amma nutis fuunee akka warra jaartii qabu kanatti qalbii takkaan dalagannee gallee jaartii keenya biroo ta'e. Amma daleena daleena. Maalaan kana biraa yaa. Maalaan keenya kun kana biraa kutaa hin barakatu waan akka illee. Amma yaaduma yaaduma sanii akkana sun godhe amma. Kanaafuu mee gaafadhu. Ani kan isin jiru carraa na kennite. Ee ani kee kophaati kalladhu. Saayiboota kiyya kana yeroo dheertuu hojiirra yeroo dheertuu hojiirru keessa deddeemanneetuma jiran magaalaa kana keessa beekte. Arrammoo guyyuma keessa gaafii na fidan fuudhuu qabnaa. Aboo ka fuudheewu torbaanuma takka jala teessi. Dhalaani nuufi warri fuudhees tokkumaa dhiisa deddeemachuma kanaan nu wayyaa'in jechuun ni jira. Durii kaasee asuma keessa achuma deemee as deemee haraam kana dadhabnee jiraate ati waan har yoo waa agarte kan nu geesse. Inni gaa Akkam? Taalaal barbaadan waan isin Ka halaal barbaadnu nuti. Hoo. Karaa seera qabuun Kan nu geesse. amma isa karaa seera qabuun karaa seera qabuun fuudha feetan jechuudha. Fuula feenee nuti. Du'a inni isin Awwa isin dhiisu kaa obboleessa. Deemee barbaada. Isaan irratti ilaalachuu fedha. Yoon tanii ittiin deebi'anii isaan irratti fakkeenya godhadhee fuudhaa ka isaa hojii fuusifna. Muummee alama. Amma gaa ijoolleen laal. Ijoolleen ijoollee diinaa jira dubbii. Ijoollee ijoollee nagaa. Ta kabajaa qabdu. Kabajaa qabdu. Nu geesse ka. Mataa kophattee isee deemti. Aboo. Ganda keessa yaa bartan gaa yoo dhiiftee biraa yaa hubattan. Guyyaa sanboota gadi hin bahu. Guyyaa sanboota. Gadi hin Halaali baanu. ammas halaalii buutan amma halaali. Boo. Hala mukasa. Kalau ternyata tuh makan di sini lagi. Laal manni asi asi manni kichaa kichaa nama laata kichaa cuwa dhaabadha. Eenyu sun? Eenyu? Dhufne. Dhufne bar. Seena seena. Hai, maal yoo ta'u laa turu sina kota. Kophee baafadha. Si baafna. Yaa si baafadha. Mana kana isaa deemu. Eh mana si. Suuqii kota. Seena agga. Hai, sini. Mana kan seenaa yi? Kota sina. Sina. Laa tataa taa'ee. Taa'ee. Eh taa'ee. Tataa. Taa taa jiru. Teessee. Teessumaan teessee keessumaan ijoollee keessummaadha. Teessee. Akka keessummaa godhan irraa godhi. Ayyee niin godha taa'e. Waan beekaniif ni fidee. Balbala irra taa'ee Keessuma ijoollee nu fide qabbannoofti akka ijoollee keessumaa laan nu fide. Keessuma isa ijoollee tana. Jallisaa kaa'u. Ijoollee keessumaa tana wayii wal beekta. Hojii wal beektu hojii wal baratta. Keessummoota keenya akka agartee beektu hojii wal baratta. Kaateeti bishaanii fi wanta takka tiddaaf. Hojii wal baratta san booda. Oh, ijoolleen tana dubri kiyya kanneen isin jee kana agartanii mi? Arginee. Laal kaa ijoollee bisilee bisii Ajaa'ibatti. ijoollee bisii bilchaatti fakkaatanaami. Ijoollee gaalaan heeraa fi seeraanii itti haasoytan akka keessan miira samii xuru qabaa kaa lama. Yoon asuma dhufee as wajji wal baree ijoollee. Wajji wal bara eegaa kana wajji wal bara wajji haasaa. Laal ani imma Maashaallah. niin deemaan immaan deemeen nagaatti. Deemtee? Hawwan lama wal faana ilaaltu takka kana. Ani takkumaan qabachuu dhufeeran. Kanaafuu gamaa ilaaltee ilaaltu. Oo jarri kun dhaqeetuma jidduu naa seene hin qaanfatu. Qoy malaan dhaafi waan kana naatti nutti ifaa jeer. Awokkiin jeeti. Inni mucaan kun dhaqee lamaanuu fudhatee beektaa? Aisi ati naa amala isaa beekaa anarraa nu oofa. Saboo sii yoo haqa qabaa yoo kottu asitti as deebi. Sii haqa irraa qabaa bara. Oh, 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 oh. Bakka kee maa gadhiifta? Saahibiif kabajaa. Maali? Kabaji lama fudhatu waa hin jirtu. Kanas takkuma fudhan. Okay. Bareedu akkam wal waa Tanan dubbisiin gaadhi. Awwoo callisii. Tanan haa qabate. Ilaala karaa mirga keetichi deema. Mirgi kiyyaasiin ani tanan qabadheera. Ajaa'iba ofitti dhiyooti ilaali kabajii siin jiyoo. Maal laata? Maal? Akkanatti maal siin jedhe gara nas ilaalin. Sunillee naa dhiisi jabo. As ilaalinii jedhee bari. Sunis na dhiisedha. Na dhorku keessa jechuudha. As ilaalin jedhe. San fudhu siin jedhe sii dhiisee mi? Aboo waliin qaanessu nu gandabaa jira. Isa oofadhu akka gizee duraa sanitti. Awoo cijii kaa. Moo gattaa jirra. Siin banana cijii cijii cijii. Duraanii tanan fudhadhe duraanii. Maattu si jarjarseete chiinu jidduu kaatee lama jidduu seenuu. Ay. Kaasii jedhe namarraa harka kaasii. Dhufa dhugaati. Malli kun waan akka haa jiru mee? Tokkoon keessan gamana millattanii isin hin beeyne. Duraanuu fedhu itti bare. Yalamti fara gooyitaati. Duraanuu fedhu itti maal si biraa bare. Itti wallaaltan. Hin dhabee jira. Bakka itti qabnu qabu. Lesbii asillee taan illee biraa kaafte ammas deemteetti. Ayoo na biraa. Eessatti hin qaba? If eeggadhu jettee ilaali quba kana keessa keessa siin kaa'ee ilaalan. Ay. Uummata kana gartaami ilaali uummata badaa. Tamam. Ni beektaami uummata badaa. Ijaanuu kan laali jedhe ija keessa ilaalin. Ayyee. Yoo qophii eeggadhu. Haafme. Si kaasee achi jala Bishaan naa fidiyaa. Warra gama kiyya kanas ilaalaniitiin daaraa isan godhu ta'a. Namni onna ta'u harka taasilaayis. Alhamdulillah. Rabbi itti naa jiraate. Awwan meerra cise. Amma waan ishee meerri. Hin sodaatee. Watiin irraa callise amma kaa fudhatte caccaba. Aboo caccabuu fayyan duraa duraantuu caccabuudha duraanuu. Harakaa tokko dhaame. Manuu biyya sanii deebi'aa. Jaarsollee akka baddu. Kun ajaa'iyyaan nadhoon duraanuu nama akka kiyyaa kana feeti. Mee kun yookaa naaf isin karra dhiiraa. If goggodhanii ni foon nyaannaan. Deddeemmachuu xiyya tanaa isaan caalaan jea. Ni deddeemmannaa mee? Deemannaa. Akkanaa siin jee. Duraanuu kanuma akka keetii kana malee barsamaa wal fudhatee deema. Maal beekan boo kanneen. Ni fuuna nyaanyee jabu na godhaa. Aboo meeshaan maashaa Allah. Kana jiru. Aboo wanillee firraa kuchiiseeti isaan hin deebisin. Kun warqadhee xiqqittii xiyyaati amma tana fuudheetiin niqaa irra buufadha amma. Arruma goonaame ayyee. Ayyee. Okay. Akkam taateemi? Taatee. Ayyee. Aboo harkadhee gaafa. Bo. Hai, gurri maal na dhageesse? Maal? Akka jan dhageesse? Dhageenyi maal jaa? Nutillee ammuma nu faan godhachuu qabna. Jedhanii faan godhanna jedhanii deddeemichi nuuf gahaa kalaas. Rabbi nurraa haa guutu. Aamin. Nu faan godhanna habiibtii. Ayyee. Waan milkaa'ee Milkaa'u qofa asitti daakan jira. Walumaan adda. Meeshaa akkanaa hoo meeshaa manaa kan nu harkaa baaftee maqaa keetiin nu harkaa bahe tokko jedhu ammas ammoo deebisuu dandeenya. Akkamiin jedhu akkamiin jedhu maal hin jiru Namoota yana galaqa isaa jiru. Maal hin jiru amma gisee amma kan nama kana qabu malee na kana hin beektan. Kan beeknu. Irra raaftaa ta'e akkuma nama dhatu beeka. Wallahi. Qoy ati silaa jennee qoy. Jarri if qofaaf nyaatu barbaade silaa ariifummaan akkana si jedhe. Kana siin jedhame. Waliin dhabnee akka duraan mana keenya sana jechaan nama mara karas. Walumaan dhabnee tunu ni haasa'e. Ee yookaan waliin argatu yookaan mana keenya socho'u.